كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيد خمتوني دلقتي إني واسلبتي كتاب خنا خيستي واهي توحيدا برنم حق في باطل الدبافنا شركي في كفر الدبافنا وملكاوي وملكاوي خن توحيد قبتي دين ساجب الفتي خساري هونغه سلبتي تكاتي قن شركي لاكتي خساري هونغه سلبتي تكاتي قن شركي لاكتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. وبلين في إسلام كتاب خينا كتاب التوحيد الشيخ صالح الفوزان. أرنتنا درسي سيلفا على الله درسي سيلفا غيزتي درسي لدبرت الرك واحد دبرتنا بدي كباتشا. أرنتنا درسي تنا غيزتي ونرالو الجهل الفسق. نما فاسق أيو جنون مالي فاسق أيجون جاهل أيو جنون جاهل ما أيجون مال جوجولا مالي جاهل أيجون جاهل ما إسلامنا برات يكمل لهم وانجو لله لدرسي الراحة ستي إن شاء الله. الجاهلية جاهلية جتون بكميك قدمته أكمل هو يسي وانجو سن الله يجون. الجاهلية هي الحال التي كان عليها العرب قبل الإسلام. ولما قالت مرتين irraa jechuudha. Jaahiliyyaa jechi jedhamu haala jireenya tokko haala jiruu fi jireenya hawaasummaadha. Ummanni Arabaa odoo isliminnaan ittiin dhufin osoo nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi ittiin ergamin irra itti turan saniitu jaahilummaa jedhama. Jaahiliyyaa jechi jedhamu warra zamana san dura jiru haala jiruu fi jireenya isaanii adeemsa isaanii aadaa isaanii haala isaa yeroo san dabarsan san waan jaahilummaa jaamtee beekame. Zamanni nabii keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi zamanni nabii keenya dura jiran ummanni yeroo san jiraachaa turan irra turan aadaa jaahilummaa irra turan jaaman jechuudha. Waan akkamiisiin akka waan mufaakaraa bilaansaaf jechuun gosaan dhaadachuudha. Gosti xiyyaatu irra caala jedhanii yaaduudha. Shanyummaadhaan dhaadachuudha. Wal kibri akka boonaa. Aadaaleen tun hundi zamana nabii keenyaa dura namni haalli itti irra jiraachuu ture. Nuti bar shanyii abaluuti. Shanyii abaluu bar shanyii abaluu irra caalti. Shanyii gosa san yaada jedhuut ture. Wattajabbur boonuu if guddisuu if tuuluu haala kanaatu ture zamana dursan keessatti. Wagayri dhaalika waan kana fakkaata haala jaahilummaadhaa keessarraa jechuudha. نسبة إلى الجهل الذي هو عدم العلم أو عدم اتباع العلم. جاهلية يجيو بكرة رفه بيكم سدبو يوخه بيكم سردفو ربو أديم سبيكم سر ديمو ربو سنين جهل جنان جتشور جاهل ما جتشونيس بكسي رافو رمتي أشراي جتشو. قال الشيخ الإسلام ابن تيمية شيخ الإسلام ابن تيمية أكيجي واي خنايرو يسو جتشورا فإن من لم يعلم الحق فهو جاهل جهلا بسيطا. نمني حكتكم بيخن بيخو ربو سني ولا لو مجامع ولا لو مغا نمني ولا لان هدورا ولا لا جامعت ما بيكم. فإن اعتقد خلافه فهو جاهل جهلا مركبا. يوفى سني آدمو والرجال التي غبارت والباته غبارة ولرت لم جهلا مركب خجانين خول غبو غورم خكسيتي تجريجو. Akka jaan ummanni hayyoota yeroo dubbatan hayyoonni gurguddaa yeroo dubbatan maal jaan namni tokko jaan yoo beekaa ta'e beekumsa isaa fi beeke beekaadha beekumsa isaa sanis fi hawaasa fayyadaa jaan beekaa ta'e yoo beekumsa isaa fi ittiin beekne inni sun nama gaflaan irra jirtu dammaysutti haajamaa dammaysitee akka inni hawaasa fayyadu beekaa ta'uu isaa sanitti himtee dammaysuu barbaachisa jaan. Namni tokko wallaalaa ta'e yoo beekumsa namni sadaffaadha. Wallaalaadha wallaalummaa isaatis fi beeka kun ammoo wallaalaatti jira baratus ni barata barsiisii jaan. Namni afraffaatii fi inni dhuma yaa rabbi isa nun godhin jaanii kakadhatan. Wallaalaadha wallaala ta'uu isaaf ittiin beeku. Hogguma deemu kan akka nama addunyaa tana qoxaaxaree beekumsa addunyaa kanarraa kan beekne hin qabne akkasitti deema. Akki inni itti deemu boona inni deemu tuffii inni si tuffatu irraa hubeeta. Namni kun beekumsa hin qabu hin beekus fitti hin beeku. Musiibaan akka tanaa addunyaa tanarra jira. Namni tokko yoo hin beekne hin beeku beeku hin beeku isaaf hin beeknaan ammoo bareeda. Hin beeku fitti hin beeku fitti hin beeku jechuun musiibaa gurguddaadha jechuudha. خكناتي جي شيخ اسلام ابن تيمية يجور. فإن تبين ذلك فالناس قبل بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا في الجاهلية منسوبة إلى الجهل. نبي خين يدرى حواستي جراجات رسول نبي كين يرجمي إرجاسا رب الرنا التنفيذين درى حواسني جراجات رسول حواس جاهلة جام جاهلة بكم سا هنكم نجتشور بكم ولا لمتي منسوبة إلى الجهل قالوا ولا لا تشي إركف منيتي جاهلة جاما. فإن كانوا عليه من ال فإما كانوا عليه من الأقوال والأعمال إنما أحدثه لهم جاهل. وان إرتوران وانتوتا ددا عدالة ددا وان دلقاتورانيس أكاتا ديمسا ساني جروف جرين ساني وان إسان دلقاتوران سانيس خفيدي في إنجنهم ولا لا كسالك. نمني بكم سكابو شريعة قبو دين بيغو نمني براخي سنجرو ولا لما روان دلغني خواتيما ترس ولا لوانته خخرا قبسيس ولا لوانته ولا لما جامن جچو. وإنما يفعله جاهل. وكذلك كل ما يخالف ما جاء به المرسلون من به المرسلون من اليهودية والنصرانية فهو جاهلية. وني ergamtoonni dhufee wanni faalleessu yahudummaa taatus nasraaniyyummaa taatus waan ergamtoonni dhufeen qabxii ajjannoo islaamni ajjannoo ulamaa'onni yookaan ambiyoonni rabbii dhufanii sanirraa namni maqee hundi qabxiin inni irra jiru san jaahiliyyuma jaama namni irra jiru sanis jaahiliyyuma jaama warrichi boodaatis jechuudha. Watilka kaanati jaahiliyyatul aamma jaahiliyyaa walii galaata jennuuni tan zamana nabiyyii dura jirtu san walumaa galatti tanasaaraa irra jirtu taatus ta yahudaan irra jirtu taatus haalli isaa irra jiran sun hundi walumaa gala jaahiliyyaa aammaa jenneeni jaahilummaa walii galaatti iyyoo dhooynee bira dabarre bareedaadha. Maaliif haalli nabiyyoonni lafa dhiisanis waan lafa qabatee hin jirreef jecha jechuudha. Famma بعد مبعث الرسول صلى الله عليه وسلم قد تكون في مصر دون مصر جاهلummaan eegana biitii boodoo ni jirti ganda garii ni jirti ganda gariin jirtu walumaa gala biitii guutuun jaahila san hin qabnu garuu ganda garii jaahilummaan qabu gandi gariin jaahilummaa qabu laa gandi gariin jaahilummaa irra jirti gandi garii jaahilummaan irra hin jirtu jechuudha. Kama fi daaril kuffaar ganda kuffaaraa akkuma ganda keenya keessa ganda kuffaaraatis baay'ee garuu jechuudha. Waqad takuunu fi shakhsin duuna shakhs namni tokko jaahilli jiraachuun mala hundi jaahilaa miti ammas khaalimaatis numa jira yeroo ammaan tanaatti jechuudha wal keessa jechuudha. Asuma gariin jaahila asuma gariin muslimninis jaahilan tahinis jira jechuudha inshaallah. كالرجل قبل أن يسلم فإنه في جاهلية نم تقصون إسلام إن درا ما خناه جاهل ما غيس جرا جام. وإن كان في دار الإسلام عند الإسلام غيس اللي أجراته جراته يون في إسلام النار كان قبل نجاهل ما جا جاهل يوم ما غيس جرا جام يو عند الإسلام غيس جراته اللي يجو زماني مطلق أمو عند قوتون الدنيا قوتو جاهل زماني جنون إيجي نبي نرجمي بود حنجرت. فإنه لا تزال من أمته طائفة ظاهرين على الحق إلى قيام الساعة. أنك قيان قياما ربتتي الدنيا تنرى طائفان تكيوغا مرنتك تحق ربتين أبت تحق ربتين سسوت تجاهل من قبل نمجرتي بيتي قوتون جاهل يجونين أرد ندندم إيجا نبيين أرقمي بوت. أنك قيان قياما ربتتي مرنتك تحق ربتين أبت وانجرتو ججو. والجاهلية المقيدة قد تكون في بعض ديار المسلمين في كثير من الأشخاص المسلمين. نمني مسلم ما قارف جامع جاهل بايين جراتشون مال جاهل بايين جراتشون مال هدو جاهلوتا جراتشون مال هاتو غرو غندي جاهل ما قبن بايين جراتشون مال غرو بيتي غوتو ولين جاهلا متي جچون. كما قال صلى الله عليه وسلم أربع في أمتي من أمر الجاهلية نبينا كجا وأفر أمة غير أمر الجاهلية ما راجع وأفرن سلكاوني جرن جچون قبط إلينا من التجاهلته. وقال لأبي ذر نسا كجي إنك أمرهم فيك جاهلية يا أم يا أبيش أتينا مجاهل من سخي سامل التوكا Jaahilummaa si keessaa mul'ataa jira akkam jaaniin nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam jechuudha. Asirraa wanni nu godhu maali jennaan jaahilummaan arraas zaman amma jirru kanaas ganda guutuu biyya addunyaa guutuutu jaahilaa miti malee gandi jaahilaa namni jaahilaa numa jijjiiran jechuudha. ومخلص ذلك أن الجاهلية نسبة إلى الجهل وهو عدم العلم وأنها تنقسم إلى قسمين. برنوتا الربر النرى والنوبة النج أنفانسا جاهلمان بكم سمرابورا بكم سرابورا نرى فورم تجاهلية يجامو بكم سرابورا خن مدسا فورميرا بكلمة الدقودم تي النجرة جاهلية عامة جاهلما ولغلات الدنيا قوتورا سن زمن نبي دورا دبرتي جرتيجو. لما فان جاهلية خاصة جاهلما نمني خبا خبا يوخا جندي خبا خبا قبو سن أران تناس هنگا dhumaatti itti fufti jaahilummaan hanga qiyaamaatti illee dhaabbattu nama namarratti yookaan ganda gandarratti biitti guutuun addunyaan guutuun ammoo tajaajilummaadhaa san dabartee jirti waan jedhu baranne jechuudha. Darsiin keenya har'aan tanaa kana fakkaata waa'ee jaahilummaarraa waa isinii galan jeetii yaada. Jaahilummaa jechuun waan biraas hin fakkaatin. Atummaan guyyoo ibaadaa rabbii hin qabaanne yoo salaata hin qabaanne yoo diin rabbii hoon si hin galin yoo alaamaan rabbiin si uumeef siif hin galin wanni rabbiin si uumeef ibaadaa ta'u yoo si hin galin ibadaan sun sitti ulfaatu yoo jiraate jaahilummaa si jira jechuudha. Jaahila jechuudha. Yoo nufi alaamaan addunyaa tana dhufteef siif hin galin yoo nufi diin rabbiitiin soso'aan jiraatin yoo gandi guutuun ati keessa jiraattu yoo makka keessa jiraatte illee ati jaahila jechuudha. Gandi jiraachuu sanii miti siitu jaahilummaa harkaa qaba jechuudha. Jaahilummaa dhuunfaa sanii si jira jechuudha. Kanaaf eessaan jiraa iflaaluun barbaachisaadha jechuudha. Akkamittiin jiraa iflaaluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf inshaallah diin rabbiitti irratti warra gad dhaabbatu rabbiin haa godhu. Jaahilummaan hamtuudha. Rabbiin jaahilummaa qalbii teenya keessa jirtus dukkana jaahilummaa jechuudha. Dukkana tana rabbiin qalbii teenya irraa nu haa oofu. Akka ijaan al-ilmu nuurun beekumsa ilmiin ifaadha jaan wal jahlu zulumaat jaahilummaan ammoo dukkana jaan. Rabbiin jaahilummaadhaan nun ajjeesini rabbiin warra beekumsa kuufatee beekumsa harkatu irraa rabbiin waa taasisu. Darsiin keenya irraa kana fakkaata. Hedduu galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.